Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu. Haalli amma keessa jirru kan Rabbiin aalama hundatti erge, diqqaaf guddaa isaa jirjirse, warra humna abullee harki isaa keessa oolche. Akka kitaabatitti immoo barri dhukkubaa yoo dhufe, barri rakkoo hoo dhufe, barri gaaga'amaa hoo dhufe, barri beelaa hoo dhufe, bara beekanii jala ba'uu, jala miliquudha. Dhaamsa gabaabaa dhibee koronaa jedhamu irratti dabarsuuf barbaanne. Dhibeen kun vaayirasii COVID-19 jedhamuun kan dhufudha. Ofirraa ittisuu irratti tarkaanfii fudhatamuu, harka keenya saamunaadhaan deddeebisnee guyyatti yeroo baay'ee dhiqachuu, immoo harka keenya sun qulqulleessinee fuula keenya, keessattuu funyaan, ijaa fi afaan keenya osoo tuquu baanne gaariidha. Yoo dhaabbannus yoo teennus tarkaanfii 2 gad kan hin taane walirraa faffagaannee socho'uun, deemuun, taa'uun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Yeroon kun akka kennaan osoo hin ta'in akka fedhii Rabbiitiin ta'ee, dhukkubni kun osoo hin beekamin biyya hunda isaa qaqqabsiisee jira. Akka fedhii kennaatitti biyya keenya silaa dhaqqabuu baatee jenna, garuu dhaqqabe. Eega dhaqqabeen booda ammoo maali wanni nurraa eeggamu kan jedhutti deebi'uu qabna. Ba'aa akkanaatii miti, ba'aa xixiqqaa'u yoo wal qarqaaran salphaata. Yoo wal hin qarqaarre ba'aa guddaan akkana hunda keenya fudhate biyya tana duwwaatti hambisa. Namni irra caalaan miskiinni, namni karaa Rabbii irra jiru gargaarsa akkuma isaan barbaachisu, garuu nyaanni atattaman dursa ilma namaatiif barbaachisa jecha. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Beelahaa, miskiina ollaa keenya jiru, rakkataa namatti himachuu hin dandeenye jira, kan uf dhoksee jiraatu. Namni keenya akka hin dhumneef bira dhaabachuudhaaf qophii qabna. Kanaafuu akka hayyootaattis taanaan jirra jechuudha uummata keenya bira, hanga baadiyyaatti deemnee barsiisuudhaaf waadaan seennan jedha. Qeerroo fi qarreen, tumsi hawaasa keenyaa adda durummaadhaan nu ilaalata. Yoomis taanaan qeerroo fi qarreen gaachana sabaati. Yoo dirqama nuti ta'een ala mana keenya haa teenyu. Kanaafuu dhaamsa walirraa fudhannee, dhaamsa walii dabarsinee, gammachuun uummata keenya gargaarree akka itti gammannu abdii guddaa qaba. Garee gargaarsaa kan yoo xiqqaate yoo qabaanne qabeenyaan haa gargaaru. Yoo dadhabne sammuudhaan haa gargaaru. Yoo kana dadhabne humnaan haa gargaaru. Yoo kana hundaa dadhabne yaadaan haa gargaaru. Yoo kana maraa dadhabne immoo afaan keenya irraa haa qabannu. Dhaamsa nuuf dabarsan dhageenyee jirra. Dhaamsa kana fudhachuudhaan hundumti keenyaayyuu uummata keenya bira dhaabachuuf garee hundaa'e, garee Baalee COVID-19 Volunteers jedhamu maddii dhaabachuudhaan tumsa uummata keenya akka goonu waamicha hunda keessaniifuu dhiheessina. Qabeenya keenya. Beekumsa keenya. Humna keenya uummata keenyarraa hin qosannu.